Baga gammaddan bulgichi tokkichi to'annoo seeraa jala ooluu isaa Jawaar Mohammad beeksisee jira. Namni Jarman taa'e, Ingiliz taa'e, Kaanadaa taa'e, Ameerikaa taa'e waan kana keessatti hirmaatu. Nama 15,000 laayikii godhe fotoo kiyya. Fotoon isaan itti ergan fotoo waggaa 3 duraati. Innis na wallaaleeti miti. Mee ati dhiira Jarmanii taa'itiin ilmaan Oromoo wal fichisiisi ajjeechisi. Mee ati dhiira Jarmanii fi Ameerikaa mi maars. Yoo orkafune kabajamtootaaf hordoftoota michuu kolfaa jiruuf jireenya baadaa naafiyaan taqwaan akkam naaf jiru sinin jira gulaalitiin keessan hojjetaara joggaraan keessan daakaa jira maaliif warras viidiyoo kabiraatiin deebi'ee jira akkuma beekamu viidiyoo bohaarsoo bashannansiisoo kan illee irratti dubbatamu baay'ee hedduu isaa qabadee dhufeetan jira isin irraa ammoo maal ta'e gama chaanaalii kana sabiskiraayib gochuu viidiyoo kana laayik gochuu akka jalqabdan yaada keessanis koomantii jala naa kaasiniin jedha viyuun keenya gidduu kana gadi bu'aa wayiiti. Viyuun keenya gadi bu'aa wayiiti. Viyuu kana wala kaafnu viidiyoon gadhiisu kanas laayik gochuun akka jalqabdan siniin jedha maaliifuu galatoomaa gara viidiyoo. Baga gammaddan bulgichi tokkichi to'annoo seeraa jala ooluu isaa Jawaar Mohammad beeksisee jira. Bulguuwwan Saudi Arabiyaa keessatti dhiiga ilma namaa gadi jigsaa turan keessaa tokko to'annoo poolisii biyyattii jala ooluu isaa Jawaar Mohammad amma yeroo kanatti beeksisee jira jechuudha. Kan viidiyoo of waraabaa ilma namaatti taphataa fuula miidiyaa hawaasaa kanarratti gadi dhiisaa ture keessaa namni tokko to'annoo poolisii biyyattii jala ooluu isaa Jawaar beeksisee jira. Kun waan hedduu nama gammachiisu. Waan nuti waggaa meeqaa dhiisaa jennee isin kadhataa turre amma jaalattanii osoo hin taane dirqamatti yeroon isin dhiiftanii fi yeroon isin seeratti dhiyaattan amma. Hundi keessanuu baga gammaddan hadha galgala akka sa'atii Itoophiyaa sa'a 2tti TikTokii Jawaar Mohammad irratti haxxi miskiinaa ni baati waan taateef yakkamtoonni ni saaxilaman waan taateef akkan oolle bulgichi tokkichi to'annoo seeraa jala ooleera. Kanaaf illee seeratti yeroon dhiyaatu amma viidiyoo kana immoo kooppi liinkii sheer gochuu hin dagatinaa. Abboo Jawaar rabbiin umrii isaa hin dheeressu wallahi billahi viidiyoo argeera viidiyoo hojjetanii rabbiin umrii isaa hin dheeressu ani wallahi wanna biraas hin jedhu bakka ilaa ምንም አለ wallahi ila ijoollee meeqatu ቲክቶክ osoo fidin ስቃይ meeqa qaama isaa irraa muranii meeqa argine jira nabar dhugaa rabbi ariimmaantu siqabaabaran duuba isaanii akkasitti irraa muranii bar bootaa inni gadi taa'uun bootaa inni sagaraa baasuun akkana cuuphee meeqa irraa muran jira nabar mee wanta san bootaa keessan ta'a yaada bootaa keessan isin osoo akkas taatanii wallahi ummanni biyyallee jiran ila hin dhiisinaa dhugaa rabbii isinin jedha ka Arsis ka Wallus ka Harargis ka Jimmas ijoollee baay'ee dhume ka akkana godhe ijoollee tanniin ka Jawaar post godhe kanni amma viidiyoo wayii argee jira makalakaan Suudii yaada kanarratti wanni jedhaa jira addunyaa hundatu beeke yaa rabbi dhugaa hedduu takka immaan tan dhaqabeera I don't know. Nama 15,000 laayikii godhe fotoo kiyya. Fotoon isaan itti ergan fotoo waggaa 3 duraati. Innis na wallaaleeti miti. Annama addabaabayii irra dhaabadhee gaafa inni kitaaba isaa eebbifatu Nuurambargitti kitaaba isaa nama jalqaba bitateedha bineensa kana jechuudha. Bineensa dhiiga ilmaan Oromoo malee hin jiraanne kan amma na ajjeesuuf dhufe jechuudha. Dr. Abiyyi Andeeggarraa lubbuuti yabaasuu dhufe. Uf jala yaasee ijoolleen na ajjeesuu deemtu ammoo kana ajjeesisuu barbaadu mucaan amma Gammachii Sultaan kan jedhamu kakooti isaa baatu suni ijoollee roobeeti. Ummanni keenya biyya keessa jirtan mucaa kana fira yoo qabaate rakkinni tokko yoo narra ga'e maatiin isaa guutuun itti gaafatama. Namni mana jireenyaa kiyya bakka hundatti barbaadaa jiru tokko isa. Mee ati dhiira Jarmanii taa'itiin ilmaan Oromoo wal fichisiisi ajjeechisi. Mee ati dhiira Jarmanii fi Ameerikaa mi maarsi irra taa'i Itoophiyaatti gadi nagaan jiraatta. Ana baankii na dhalchine gaafas ni laalta. You will see. Abiyyu maatu si nyaata harka biraatiin osoo hin ta'in harkuma abiyyiinis garasiisan. At the end of the day, the power angoota qabanneen beeku akka Oromootti. Power is about self-preservation.
namni Jarman taa'e, Ingiliz taa'e, Kaanadaa taa'e, Ameerikaa taa'e waan kana keessatti hirmaatu biyya fiitiif farra. Kana warri community illee of eeggannoo godha. Biyyoota lixaa keessatti ilaalcha farra baqataa anti immigrant sentiment bal'aa dhufaa jira. Faranjiin sababa barbaadu jirtu walitti qabdee bikka irraa dhufsanis hin gannaquudhaaf. Gaafa amalli kun keessaa mul'ataa dhufe yoolaaf excuse. Osoo hawaasa keenya hunda walitti qabanii ergin baalagee akkanaa kana takka takkaan adda baafnee poolisa biyyoota jiranii wajjin wal taane immigreeshin biyyoota ta'anii wal jiranii wajjin wal taane gadi guurra. Lammiidhaate lammummaa Jarmaniin qaba lammummaa Kaanaadaan qaba homaan ta'u you will see. Biyyoota faranjii keessa seerri jijjiiramaa dhufaa jira. Revocation of citizenship. Trump nama meeqa akka citizenship irraa fuudhanii beeytanii? Takka takkaan irraa si guursimnaa jechuun citizenship kee hidhamtee darbamtee cittoo hooqqatte qeetti galte. Qeetti immoo hoggaa galte nama si awwaalullee hin argattu. Arraba kiyya irraa rifeensa fuudha. Jookiin akkanaan jiraatu jechuudha. Umaan goota maal noo? San qofaa miti. Hoggaan nuti asiin tuyni abii deeggarra. Biti bartaa abii qofaa miti. Namni adda jeetu barfira qaba. Eessa dayita bara artummaa fursee galta baddeessa galta balballeetti galta. Bikka dayiteetti si jala seennaa jechuudha. Bikka dayiteetti si jala seenna. Takka takkaan warra akkana godhu kana takka takkaan liistii isaanii ni qabna. Takka si dabalee waan na gammachiise waan na aarseetu isin himeeti waan na gammachiise. Ijoollee kana takka takkaan saaxilee fakkeenya eegan ankalee maxxansee booda bilbila jijjiirataa turan. Hogguma isaan bilbila jijjiiratan naa dhufu akkasuma. Eenyurraa rafa beektaa? Dubrii isaa, obboleettii isaa, obboleessa isaa, aayyoo isaa. Tokkorra aayyoo isaatii bilbilee gurbaa kana keessaa nambisinii maqaa na nyaate. Kun maal si garsiisa? Ijoollee waslaattaan tun ganda fiitii miti maatii fiituu bakka hin bu'anii jechuudha. They are shameful. Qaaniidha jechuudha hawaasa isaaniitti jechuudha. Kanaaf maal goona fayyadu waan irra geenyu isin himeetiin jira waan godhuu deemu takka takkaa isaaniitiin. Jawar galatoomi xiqqasho biyya Arabaa kana tara hedduu waan deddeebi'eef muuxannoo qobooyitti irraa bakkoota rakkoo jiran sii kaasa. Yeroo amma namni akkata asirratti haasa'u ijoolleen biyya Arabaa kanatti yeroo hedduu akkanuma keessatti waggoota sadii arfan kana akka malee wal miidhaa jiranii jaarsummaan dhimma taa'amaa waluma deebi'an. Akkuma kaleessa haasayamee guyyaa sadi booda ajandaan kun qabbanaa namni kun walitti hin dachaaneef akka kiriir ta'uuf ka dogoggora waan akkanatti seene akka of qusatu yakkamaan akka seeraaf dhiyaatuu danda'u. Uummata keenya qohaan ka jedhu jawwee kenna kana hunda dandeessu haga hiyyeessa kana dhumu macalliftee duraayyuu. Osoo bartanaan dura hoggaa kana gisee isaan dura sooressa jammaran san irraa kana gootee silaa hiyyeessin dhumu akkanatti maa jawwee kan nutti callifteef rabbii jedhi garaan nu gubatee garaan nu gubame maa nu callifte jawwee. Maa nu callifte dandeessee haganaa qabdi. Guuraa jirti ka takka takkaan shorxaan keessa deemtee ilmaan sarootaa ilmaan harrootaa wallaahi guuraa jirti way jawwee kiyya maaluma siitaa wallaanummaan leenca haati deette bar warro waan jecha inni jedheef san isinii galee isinii haa galu hayyuun gala biyyaallee yoo galte harkuma abiyyiin si cafaqaa jedhe harkuma abiyyiin si godhane dhageesse ani jarri kun jibba waliin qabu gaafa nan jedhu ummanni sammuu qulfii ijoolleen tokko ijoolleen jimma abiyyi hudduu lafatti riiddi bar jarri wal jibban qabu akkanumaan isin hudduu lafatti riiddanii ka dhiiraa surraan irraa dhume ka dhalaa gurdii ofirraa fixxanii bar ani beekaa bar maaliif beekaan jarri wal jibban qabu jarri bakkeen itti wal qaban maalinni jawaari otoo ati maqaa oromoo baattu maaliif oromoon du'aadha malee jarri wal jibban qabu amana fudhadhaa kanarraa tokko jedhaa fudhadhaa warroonni sammuu qulfii jechuudha wal jibban qabu jarri akkama wal jibban obboleeyyan waan ta'eef isin gala kanaafuu jawwee rabbi jedhi bilis maanutti dhiifte maanu dhiifte hafarsollee haa qabamu hafarsollee soqaa qaba hafarsos qaba afma cululleellee wallahi achi biyya galchi hin dhiisina biyya galchi biyya bahu nama ajjeefne biyya galchi biyyatti ajjeefna wallahi hin dhiifnu biyyatti namatti binne ajjeefna wallahi waraanuma biyyatti isa ajjeesa galcha biyyatti afma cululleellee gara biyya galu
Gurbattii hidhii sobbaata hudduu harree fakkaattu muzammili jedhan tana way garan dhadhaana dhuge wallaahi garan dhadhaana dhuge dhadhaa wallaahi ila irraa fee buleeda nana sin jedha gurbattii hudduu harree fakkaattu hidhiin hudduu harree fakkaattu tana tortortuu farsoo dhugaa hidhii xuuxxuu tana jechuudha. Dhiirti waan si gootu argiteere kalee akka saasoftu san tokko jedhe culu'eenu hafarsoo jettan san illee qaba isaa hafarsuu sheexanni honnoo mataa jinjaroo kan qaba isallee qaba. Gurbattii tanallee taa'ee nuuni maqaa si luqqaatu kalee mana dabbaalitti afaan dhibbaa soofte tanal silaa dhuguma qaba ibada isa immoo maashangulliitti irra kaan bakka isaan immoo dhuguma immoo kadabbaran maashangulliitti irra kaan na dhibe normaan hin argine. Kanaafuu guura wallaahi shorxaa su'uudii ala iraasi wallaahi sirra na jirtan kuni miskiina kuni sikkiina jedhina hin jedhina wallaahi shorxaa su'uudii. والله على إراسك والله سرنا جرتني جورا قال شابيات الماء سروتها كديروتها ديرا بيورمات تيجي سقال تقولنا أبيين قالت هاي أشيسو دائما ميك جورا أشيسا رابي جورا جرا كنا هاي أشيسو أبي أوانت السلام بليس كهف إنسان أشيتي قدو دنيرة جرا منا كجيجيني أشيسي مي ديرو ما إنسان لا لا هيد أشيسي أوف نقولين كرابيا كهف إنسان بولت قدو دنيرة إيه هيد أشيسي والله ديرو ما أما يستي ufar kisiisan kan hidhatanii daarii eeganii fa'aa argisiisanii gurraadhaan beerriin bar biyyatti lola dheessitee biyya ormaa dhufteetu hiyyeessa asitti qala guursisi jawwee rabbi jedhi guursisi hunda isaanii wujiin isaan dalagatan suudii keessa ta'anii haafu darbi gara biyya abiyyi maan akka jette sana abiyyi maan walii galee goos irratti hojjedhu wallaahi leencaqii wayaa jawwee koo waay tohaatee sideettee marraa lama irra deebite kuno warri eda asirraa akka dhiiraa jedhu kaama gurdii diratee beerri nuura keessa fiigaa jira dhalaan hin fiigina akka dhiirummaa qabaattamee fiigina dhaabadhamee dhiirummaa qabaatta galeessa maal jedhan shortaan biyya kana homaa naman godhu warra jawaasatiin qabne bichaa qabanii warra qaamaan qabne homaa naman godhu har'a surree keessatti eenyu albaa jira isinii biyya arabaa kan dhiisi afma culuulle muhammadi bubbeen jettan sun uyyuu kun jarmaanii taa'ee surree keessatti albaa jira. Shinti beeti se hammama seenee alba'ee jaartiin ajaa mana dhiixee hin qalladina shinti beeti se muddamee hammama see shinti beeti seene inni iyyuu ka biyya faranjii jiru jechuudha. Isin immoo biyya arabaa keessatti shortaa su'uudii mana wallaahi arabii su'uudii san dandayaanatu irraa haasaa shortaa su'uudii kana wallaahi aayilaabiyu shortaa su'uudii hala iraasi wallaahi tokkoon dhiisina rabbii gara biyyaa darba maal jedhan afaan su'uudiitiin silaa odoo arabii su'uudii san haasayan umman danda'e. Dhugaa rabbi matarna jirta wallahi gara biyya deemtee alooltu biyya bushoon yoo jarri lama ajjeeftee maa ittiin kennin yoo jarri tokko gurra murtee maa ittiin kennin yaa bada diqaala yaa bada ilmoo saree nadhoo haadha raawu nadhoodhaati wallahi billahi arsii maqaa nyaatte diqaalticha diqaalaadha. Oromoo kutaa 11 ani isinin kijibu walloon safaraan jirtu kanatti hin argamtu yoo akka tasaa argamte immoo wallaahi rabbiin duniyaa akiraa kana na haa kasaarsu na haa hongeessu jechuun ajjeesee siqalees hin darbu akka gizee horii qalan agarte tiruu keessaa fuudhanii agartee nyaatan sanitti viidiyoo akkanaa kanneen irratti isin yaasaa ture viidiyoodhaan akkanaa kunniin gaafa bahee gadi dhiifamee ijoolleen teenya sababa viidiyoo akkanaa kana dhageettu miira keessa galtee wal ajjeeftu wanni kun sirrii miti godhamuu hin qabu haasa'amuu hin qabu namni kennamoo ijoollee teenya akkanatti gadi baatee miira keessa galtee waa dubbattee waa balleessitu tana haa qabannu qabadha gaafa amma cululleen biyya san taa'ee viidiyoo kana jalqaba dubbate anatu irratti deebii kenne wanni ati godhatte kun sirrii miti even mana isaatu seenee mana isaa keessaa na darbe anaafin ijoollee ganda takkaati sirrii wal beena garuu wanni ati godhaa jirtu kun sirrii miti dogongora guddaadha dhiisii jennaan hin ta'u naan jedhe mucaa nama muzammil jettan kun gaafa inni jalqaba miidiyaa kanarra dhufee baalagee akka hin taane ta'u anatu dubbate namni tokko gabbayee hin dubbanne jalqaba ijoollee teenya keessaa namni dubbate ana akkaataa mucaan kun itti dhufaa jiru wanni mucaan kun godhaa jiru dogongora guddaadha namni itti dhiyaatan firri isaa gorsaa qabaa mucaa kana deebisaa sirreessaa jedhe gaafa san duulatu na godhamaa ture anuma kana iyyuu deebi'anii ati ijoollee si komandoo jibbitaa ati diqaalaa ati nama kennaa miti akkamiin waan akkanaa dubbatta maa ijoollee kenna quba qabda maa ijoollee teenna wayita jalli waa balleessitu saaxiltanaan jedhaa turan sigala
deemtee sababa ijoolleen teenna miira keessa gadi galtee miidiyaa irratti akka hin taane haasoytuuf daa'iman baatee galuu dadhabdee har'a haati ganda uddatti dukkaanni dhaabame ebaluu kiyya ebaluu ajjeese ebaluu kiyya kutaa ebaluutti ajjeesette manguddoon biyya keessaa booyaa jirti. Nama ajjeese miti wallotu mucaa kiyya ajjeese jetti haati biyya. Arsitu ilma kiyya ajjeese jetti haati biyya. Maqaa walitti qabna. Maqaa walitti qabnu kanaaf baalagee nu keessaa gadi baatee waa balleessitu haa qabannu. Namarraa haa dhoorginu. Kutaa namaa hin tuttuinu. Naamusa haa qabaannu. Jedhee gaafan isin himuna dhaga'uu diddan. Amma argitee ijoollee masantu gadi bahee hayyuu kennaa rabsachaa xiqqeessachaa sadarkaa kanatti. Maaliif nurraa dubbatanii wanni nu goone sun sirriidha. Uummanni sikkoo mandoo hundi nu jala deemee hayyuu kiyya goota kiyya nuun jedhaa ture. Isantu karaa nu balleesse Jawaar Muhammad maaliif nurraa dubbatamaaf suuraa kenna maxxansa. Har'a isaa arrabsaa jiran haadha isaa ganda isaa kutaa isaa personalitii isaa keessa seenanii isaa arrabsaa jiran jecha. Akka tunduftu beekan. Wanni gaafa duraa isinii dubbataa tureef isinii iyyaa tureef booda irratti wanni kun akka dhufu beeka. Dhufeemi danda'a qaama. Ebalumaa Jawaariin arrabsee ebalumaa Jawwee waa jedhee jechuu hin dandeettu. Ufii dura bakka itti kennite gootee hayyuu gootee piroofaayila isaa fannifattee 7-2-7 keessatti fooloo jaraa 400,000 galchitanii jaalalli irraa naqame maali jettanii jala deemtanii jala marqamtanii ijoollee garattuu nyaattee hin quufin. Akka hayyuutitti akka gootaatitti siidaamna jettanii mataa itti gootanii gurra itti gootan. Kanaaf gaafa jari gadi baatee matarra si albaatu hayyuu kee irratti waan fete taatu hin dubbatin jechuu afaan qabadhu taa'e. Osoo gaafa duraa waa itaan itti dubbadhu sanna waliin dubbattanii dhugaan har'a wacinaa kanuma isiniin jechuu barbaada. Egaa viidiyoon har'aa isiniif qabadee dhufe kan fakkaata. Itti bohaartanii itti bashannantanii itti jedheen abdii qaba. Amma viidiyoo kan biraatti walitti deebinutti bakka jirtanitti nagaa nagaa ta'a.